kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkootiin ni amannaa. Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon ni amanna. Ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkootiin ni amanna. Ameen. Kabajamoota jaallatamoota maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyoos isiniin kan jaalatu maatiiwwan Waaqayyoo, biyya keenya Itoophiyaa, biyya keenya alaa, biyyoota garaagaraatti kan argamtan hundumti keessan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii, guyyaa har'aatiin kan nu qaqqabsiise Waaqni Abboolee keenyaa galanni ulfinni teessoo isaa Aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti guyyaa har'aa kana koorsii walitti fufiinsaa kutaa arfaffaa ganama qabamuu kan walitti ilaallu mata dureen isaa dhaloota qooqa isaa ganee jedha. Dhaloota qooqa isaa gane yookiin immoo የካደው ትውልድ ቋንቋ dhaloota ganaa qooqa isaa jedha. Kana jechuun namoota ganan warra amantaa hin qabne haasaa isaan dubbii isaan haasa'an jechuudha. Kutaa arfaffaa barnoota keenya keessatti bara kana dhaloonni jiran maal raawwatu, maal jedhu, dubbiin afaan isaanii maalidha kan jedhu walitiin ni ilaalla. Hundumti keessan barnoota kana hojii seexanaa adeemsa ittiin injifannuu fi karooraaf kaayyoo isaa ganama qabuun keessatti kallattii ittiin diin yookiin daabiloos gara ilma namaa ittiin dhufu bal'inaatiin kan ittiin barannudha jedha. Hundumti keessan sabiskiraayib, sheer, laayik gochuudhaan barnoota kan akka nu hordoftan isin gaafanna. Akkuma beekamu dhaloonni ganaan amantaa hin qabne kun qooqni isaa maalidha kan jedhudha. Fakkeenyaatiif Qaayeliitiin gaafa ilaallu obboleessi kee eessa jiraa gaafa jedhu ani obboleessa koon eegaayii jedhe. Eenyu koon eegaa? Obboleessa koon eegaayii. Akkuma beekamu dhaloonni ammaa obboleessa isaa waliin dhalate, obboleettii isaa waliin dhalatee jiru, fira isaa kan ta'e, hiriyaa isaa kan ta'e, haadha warraa isaa kan ta'e, ijoollee isaa kan ta'e ani isaanin eegaa. Akkuma Qaayel kana dhalataan bara keenya, dhalataan ganaan kun, dhaloonni ganaa kun ani eegdu obboleessa kootitii jedhe. Kan jedhus qooqa jalqabaa bara kanattis kan mul'achaa jiru akkuma Qaayel isa kanadha. Ani taabota hin beeku, ani maaramii hin beeku, ani tsabala hin beeku, ani mana amantaa kee hin beeku kan jedhan baay'ooliin isaanii ni jiru. Kadhannaan sagada hin beeku, waa'ee afuuraa hin beeku jechuudhaan baay'ooliin isaanii gaafa dubbatan ni agarra. Kun achumarraati kan dhufedha jedha. Kanatti aansuudhaan seenaan keenya akkuma kana haalli hojii isaanii kana ta'ee jira. Hafuurri akkasii kunis abaarsa dhiigaa, yakka, iyya kan ta'e bara keenya keessatti argaa kan jirrudha. Dhaloonni bara keenyaa amma argaa jirru dhiiga kan dhangalaasu, dhiiga kan lolaasu, lafee kan cabsu, qabeenya kan barbadeessu, mana amantaa kan gubu, luboota kan ajjeesu ta'uusaa asirraati hubachaadha kan jirru. Qulqulloonni wareegamtoota hin beeku kan jedhu shakkummaa amantaa dhabuudhaan bara kana argaa kan jirru qooqa warra ganee dhaloota bara kanaa ta'uusaa hubachaadha kan jirru. Inni biraan jeeqamuu Qaayeliitiin gaafa ilaallu bu'aan isaa, faayidaan isaa dhiiga dhangalaasuun, lafee cabsuun, obboleessa ofii du'aaf dabarsanii kennuun dhumni isaa jeequmsa malee tasgabbii namaaf hin laatu. Badiin koo baachuu kan hin dandeenyedha jennee kan hin kadhanne kunoo har'aa eegalee biyya lafaa irratti ati jooraa ari'atamaa ni taata jedhee Waaqayyoon itti himee jira. Saba Waaqayyoo har'a ba'uu malee galuun hin jiru, hojjechuu malee eebbifamuun hin jiru.
kadhachuu malee argachuun hin jiru. Wanti hundumtu nurkaatii fuudhamee jira. Kiristaanonni hundumti isaanii hubachuudhaan deemuun hunda keenyarra bara jirudha. Guyyaa har'aa kana bara ammaa kana baay'ooliin isaanii, hojiin isaanii, amalli isaanii cubbuurraa kan fagaate waan hin taaneedhaaf sagaleen kunis, iyyi kunis akkuma Qaayil kan ta'e isa kanaafidha. Ilmoon haati ilmoo ishiitiif, abbaan ilma isaatiif, ijoollee isaaniitiif namni baay'een bara kana iyyaa fi jeeqamaa ni jira. Abeel bara kanaa hin jiru, Qaayiltu mo'ee jira. Waaqayyoon bakka obboleessa isaa Abeel Qaayiliitiin dachaa 7 deebii deebiseera. Maqoota naannoo fi ittiin waamamarraatii kan dhaalaman mo'ummaa, zaarii fi maqoota isaanii jedha. Kana jechuun የአካባቢ ስሞችና የሰዎች መጠሪያ የወረሱ የዛር የንግስና ስሞች ነው። አፉረ ዛሪ ከነ ዋመ መቃነ ማራቲ ከን ዳለኒ ፊ ሞኡ አፉረ ዛሪ ፊ መቃ ኢሳኒ ጀዳ ናናራ ከን ዳለን ጅሩ ነመራ ከን ዳለን ጅሩ መቃነማ መቃናና ከን ቀበተኒ ፊ ኢልመ ነማ ኢረትሞ ሙአኒ ሆጂን ኢሳን ሆጀቻ ጅረን ከን ጀዱዳ guyyaa har'aa kana kan ilaallutti aanee kutaa arfaffaa jechaadha. Baddaaf gammoojjii keessatti kan kufan seexanoota afura zaarii kana hojiin isaanii maalidha kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Naannoo namootaa, maqaa namootaa dhaaluudhaan afurri zaarii kun namarratti kan muudamanidha jedha. Maqaa namootaa mo'uudhaan namarratti kan muudaman, rakkoo garaagaraatiif kan nama saaxilanidha jedha. Biyya keenya keessatti kan argaman mo'uun afura zaarii kun yookiin immoo maqaa isaanii gidduudha tokko tokko naa ilaallu. Warri zaar jedhu kun kan akka qaalluu, afura qaalluutti kan faksisu jechuudha. Afura faksisaa jechuudha karaa biraa zaar jechuun. Fakkeenyaatiif muuccee zargaa kan jedhamu afura zaarii yookiin immoo afura akka qaalluutti faksisu keessaa isa tokkodha. Adaany warquu kan jedhamu ni jira. Hagoos kan jedhamu ni jira. Golam isheet kan jedhamu ni jira. Cangar kan jedhamu ni jira. Seefuu kan jedhamu ni jira. Irra caalmaatti immoo hojiidhaan kan dhalatan jedha. የሚወለዱ ግብር እንሶሽላ kan jedhamu jira, warqii kan jedhu ni jira, shittoo kan jedhu jira. Wal fakkaachuudhaan immoo buna danfisiisuudhaan, namoota buna danfisiisuudhaan jabanaa akka dhaaban gochuudhaan geexaageexii miidhagduuwwan miidhagina garaagaraa gochisiisuudhaan baay'ee waan miidhagu bifa miidhagaa kan qabu ra'ee adii, hoolaa adii, ndaaqoo adii waan akkasii kana kan fedhu jechaadha. Uffata garaagaraa, sirba, kabaroo rukuchiisuudhaan kan dalagsiisu, kan faksiisu jechaadha. Isaan kun afura waaqayyoo miti, afura seexanaati. Kana beekuun barbaachisaadha. Xaqwaar kan jedhu, adaal mootii kan jedhu, wasan kan jedhu, aggaati kan jedhu, wasan kan jedhu, gaffi wasan kan jedhu, raaheelloo kan jedhu, shanqiit kan jedhu, shaanqoo, haadee, haaroo, haadee abbaa magaan, shaanbisoo, nabii, jilaallee, birraalangaa, gawuzee, leezem, shaanqoo, abbaa diinaa, ardullaa, 99, walikkaa, mootii arabiyaa, giraanya abbaa gugsaa, allaattii risaa, oofuu abukkoo, oofuu caffee, oofuu laggase, oofuu dammanaa, የታየ ከራማ ጊፍትቲ አሩሲ ቡሎ ገርቢ ሳማ ቀልቢ አርሜት ድማሜት መሄት አብድር ቃድር ዋቅ ቦጂና
ጨሌ፣ የወሎ ከረባ፣ ክብሪት፣ ብሩድ፣ ሸወላይ፣ የጠረውፋ ንግሥት ሞይቲ ጥሩፋ፣ ኢዮ ሞሚና፣ አቴቴ ዱላ፣ አውለዲ ከራማ፣ አውለዲያ፣ ሼክ ሐሰን፣ ጀሊሌ፣ አብድል ቃድር፣ ተኮላሽ jechuudhaan kanaaf kan kana fakkaatan afuroonni kun jechuun Wasangafii, Adaany, Sumaalee, Qollee Adaany, የልክፍት ዛር ኦኪን immoo zaarii likkiftidhaan Burantichaa, Amoor, Wuqaabii kanaaf kan kana fakkaatan maqaa isaan ittiin mo'adinha. Kana keessaa gaa warri maatiin keessan sagadaa turan, warri maatiin keessan itti bulaa turan isaan kanarraati waan ilaaltu jedheetan hubadha. Moggaasni afura kanaa ofiin immoo karoorri isaa miidhaa inni qaqqabsiisu inni guddaan moggaasa isaanii fi naannaa argamanitti kan hojjetan otoo hin ta'in bakkeewwan garaagaraatti, iddoowwan garaagaraatti, saba garaagaraatiin bakkaa bakkatti naanna'uu irraatiin waan ka'eedhaaf inni kibba jiru kaaba, inni kaaba jiru lixa, inni lixa jiru baha itti jijjiiramuudhaan wal makuu ni danda'u jedha. Namni kaaba jiru gara kibbaatti yoo dhufe, namni lixa jiru gara bahaatti yoo dhufe hafuura kana qabatee ittiin deddeebi'aa jedha. Afuroonni zaarii kun namootaaf kan isaan dhaalchisan amaloota garaagaraa kan jedhu itti aannee walitiin ilaaluu dandeenya. Yeroo hundumaa kan jijjiiraman amala jijjiiramuu qabu. Kan dhokataa kan ta'anis nama keessatti dhokachuudhaan, of tulummaadhaan haaloo kan qabatu yookiin immoo kan isaa barbaachisu caalaa ifa otoo hin ta'in yeroo baay'ee aariidhaan yeroo dabarsuu danda'aa jedha. Balbala cufanii dukkana kee taa'uudhaan, qofaa boo'uudhaan, oduu odeessuudhaan, erga yaasiin booda otoo hin gadhiisin amalaatiin nama waaqayyoo jibbisiisuutiin ari'achuudhaan, dhiiga dhangalaasuudhaan, haaloo nama ba'u ta'uudhaan, nama haaloo qabu ta'uudhaan, nama walitti naqu ta'uudhaan, ajjeesuudhaan, isa kaan hamaatiin, hammeenyaatiin tokko irratti akka ka'u gochuudhaan, irra caalaa immoo jireenya biraa irratti haala waaqeffannoo, kennaa waaqayyoo, simboo waaqayyoo irratti hinaafuudhaan, guddina namaa irratti fuula isaa gurraachessuudhaan, fuula namaa kan balleessu jechuudha. Fuula isaa balleessuudhaan, akka inni jibamu gochuudhaan, isa mufachuudhaan, isatti qoosuudhaan, arrabsuudhaan, abaaruudhaan, sobaatiin, ashmurii yookiin immoo dhokataadhaan isa balaaleffachuu, itti qoosuu, abaaruu, abaarsa, akkasumas hamiitiin hojiiwwan kana hundumaa akka raawwannu kan godhu, qarshiidhaan immoo aangoodhaan, humnaatiin akka meeshaatti isaanitti fayyadamuudhaan kufiinsa isa kaaniitiif, du'a isa kaaniitiif akka hawwinu kan nu godhu, balleessuudhaan, barbadeessuudhaan hojii kana hojjechuuf ni jarjaraa jedha. Warreen kaan immoo kisaaraa fi kufiinsa isaa arganii akka gammadan, amantii akka jijjiiran, amantii akka dhaban, kanaaf kan fakkaataniif isaan kun hundumoo namoonni zaarii ofirraa qaban, hafuura qaaluu faksiisa ofirraa qaban kun amaloota akkasii kan argisiisu jedha. Hafuuronni zaarii baay'een isaanii wal fakkaataadha. Miidhaa isaan qaqqabsiisanis irra caalaatti immoo garaa keessaatii qabamee erga isaan garaatti hafanii qabameetu jedha. Bifa likkiftiitiin ganama rukutamuudhaan ilmaan namaa
jooraa, harcaasaa hojjetee akkan eebbifamne kan taasisan, jireenyi isaa jireenya gadadoo kan dhaalchisan afuurota kanadhaa jedha. Afuuronni kun hojiin isaanii isaan kana ni hojjetu. Inni biraan qaalluu zaarii kan jedhu kun afuuronni isaan dhaalan warra kaan biratti gara namootaatti kan ergaman, afuuronni seexanootaa yaaduudhaan jarjaraatiin isaaniin haaloo qabatee bakka itti laatee gaggeessuudhaan keessa namaatti seexanota garaagaraa walitti qabee gurmeessuudhaan amaloota keenya balleessuudhaan ni beekamaa jedha. Isaan kana keessaa inni tokko Adaany Warquu inni jedhamu kun hojii akkasii kana kan hojjetudha. Kan jedhamus afuurri kun fakkeenyaatiif haa ilaallu. Adaany Warquun kun maalidha ga'eensaa yookiin immoo hojiinsaa maalidha? Namoonni afuurri akkasii yookiin immoo afuurri qaalluu akkasii zaar jennu kun naannaa keenya jiru maaltu irratti mul'ata. Keessumaa foolii urgaa'aa Adaany Warquun kun foolii urgaa'aa kan qabu shittoo, ixaana, mimmiidhagsiisota yookiin immoo geexaageexii garaagaraa warqii baay'inaatiin kan jaalatudha jedha. Bifa kan qabu, bareedina kan qabu, dubartiis dhiira biraa waliin dursee ofii isaatiif akka haadha warraatti waan qabatuuf afuurri kun miidhama afuura kanaa kan ta'an baay'oleen isaanii dubartoonni dhiira hin fudhanne. Uumamaan wanta akkasii kun namoonni baay'een dubartoonni baay'een gaa'ila kan hin feenanii jiru jedha. Adaany Warquun kun hojiin isaa kanadha. Ofii akka abbaa warraa haadha warraatti itti fayyadamuudhaan akka isaan gaa'ila jibban, akka isaan dhala jibban ni taasisaa jedha. Egaa akkuma beekamu kanaatiif jaalala dhirsaa osoo hin argin, otoo ijoollee hawwanii, abbummaa maatummaa otoo ittiin dhaga'amin hafanii bara isaanii hundumaa afuura wajjiniitiin ni xumuruu jedha. Yeroo tokko immoo ijoollee yeroo isaan itti da'uu danda'anitti erga darbaniin booda karaa faallaa ta'een afuurri sun keessa isaaniitti akka isaan dhaluu barbaadan fedhi kun akka jiraatu ni taasisaa jedha. Akkasumas miira gaabbii keessa isaaniitti ni uuma. Kanarraa kan ka'e keessa isaaniitti kan jooran, kan gaabban, kan gaddan, waaqa isaanii gaddisiisuudhaan akka jiraatan isaan taasisaa jedha. Afuurri hamaa kun irra caalaatti immoo kaayyoon isaa jireenya namootaa waaqayyoo akka isaan gaddisiisan kan godhu, bifa kanaatiin kan raawwatu, sochiinsaa kan isaaf milkaa'e ta'aa jedha. Adaany Warquun amalli isaa ijoolleen akka of miidhagsan warqii miidhagdoota garaagaraa morma isaanii irratti, gurra isaanii irratti, harka isaanii irratti, mataa isaanii irratti bareedinaatiif akka itti fayyadaman humna kan ta'uuf ifatti akka mul'atu kan taasisudha jedha. Dhiironni gaafa isaanitti siqan immoo yeroo argan isaaniitiin ni booji'ama. Fedha foonii akka isaanitti dhaga'amu ni taasisa. Haa ta'u malee irra caalaatti dubartittiin dhiira waliitiin walitti akka isaan hin dhufne ni taasisaa jedha. Hojiinsaa isa kanadha. Egaa har'aaf ammuma kana yoo ilaalle nu gahaa kan nu barsiise kan nu gorsa waaqa abboolii keenyaaf galanni ulfinni teessoo isaa Ariyaam irratti isaaf haa ta'u. Torbee dhufu kutaa 5ffaa Adaany Warquun kun maal akka raawwatu hin xumurree inni itti aanu immoo wal qooduu fi wal qoodinsaafis tooftaa inni itti fayyadamu kan jedhu walumaatiin ni ilaalla kan nu barsiise kan nu gorsa waaqa abboolii keenyaaf galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Galatooma.